Ani nan jechuu barbaadu waan nagabaabdu. Maatiin barii ka'ee gaafatamaa tattaafatuu fi hin qabne. Yeroo hundaa ni beela. Biyyi jagna lubbuusaa isaaf kennu hin qabne yeroo hundaa garba. Biyyoonni amma lafa kanarra jiran nuti arginu warri abbaan fedhe akka fedhetti itti roorrisu waraanatu isaan irra. Diinni ofii akka amma nuti argaa jirru akka jagnoonni keenya nu barsiisanitti waraanni ni beela'aa, ni dheebotaa, ni dadhabaa, dhumarratti diina isaa mormarraa buusuufidha. Yoo kana godhame malee haati ofii fi abbaan ofii safuun argatu. Goototi keenya kan nu barsiisan bakka amma isaan nu geessisantu jira. Bakki nu hafe immoo ni jiraachu. ያሰፈሰፉ ጠላቶች አሉ። ስለዚህ እነዚህን ጠላቶች በንቃት ጠብቅ። በንቃት ለመጠበቅ የምችለው ደግሞ በንቃት የሚጠብቅ ተከራ ሰራዊት ሲኖር ነው። ይሄንን ጃስቲፋይ ለማድረግ ይሄን በህብረተሰብ ውስጥ ተቀባይነት እንዲኖረው ለማድረግ
babanna gajallan kenya mana magenya ye kama godanne